ashabar kafune hodofto nabdu mobile abijar jirtam de hesano bagajira tambagara de bira ngara channel akijaruftan warajir kabaruftan abdu njira mabdu mobile abi subscribe gora ma mitota kenna tida balama abba kabenya yara tajmeedi abba miskina akaitopya titte hinji fate har kamu micha ministra doctor abiyira wancha furatu akasuma lola amma israeli fi falastin jiddu tide ma jiru kana ratif akenna fnam kenna kan kristana yero israeli walin har kada akasuma ga muslima mo yero falastin walin har kada waye kana ratime hubanno dafi agati kosaka wanin isin jirun gaba hagar ma sitti na walin tura yara tajureedi abba kabenya oromo chura abba miskina jechura be kama kanna magargaru ran be kamu nama sagale saga kawate akasiti demu kan jarri garte fakke na fi gafadi ho wani tin arabsu dan tin baramata he gabare ma je chani da kan san turan san jechura gafa basa fifinde da galchura ni inni mohate hagam taka kamaratan ni yara tajureeti yada gafa san mallaini kuni kan adana cha bebeti kuni gabareen maal beekee didalagata Addis Ababa keessa maal beekee baasa galcha jiraniiti uf nyaataa turan jechuudha hedduu maraachaa turan jechuun abbootii qabeenyaa kan isaanii kan gartee warra ammaa faannoo gargaara jedhame hedduu akaawuntiin isaaniitu harkaa hidhame kanneen faa maqaa kaasanii osoo ibaluufaa jiru isee ibaluufaa jiru akkamitti gartee gabareen kun akkamitti gartee Addis Ababa keessa baasana kun akkamitti hinjifata ka jiru olola garagaraa irratti oofaa turan jechuudha akkasumatti sagalee isaa gadi qabateen jechuudha ittifu fechuudha qabsoo isaa jechuudha gaafa sanitti adaanachiif akkasitti maraataa turan jechuudha jechuunati fakkeenyaaf abbootii qabeenyaa keenya kun ni beekikaa abbootii qabeenyaa isaan quftiin qabeenyaa waan qabaataniif maqaa qofaafi miti yeroo lammiin teenna beeloyitu odoo isaan jiran osoo waan jiru gartee lammiin tija hin beelahin jechuudhaani kan gartee jalqaba arjoomu isaanii akkasuma hattaa namoonni bebeekamoon namoonni oromoodhaaf waa hojjetan akkasuma artistoonni namoonni bebeekamoon sabaaf jiraatan kunni yeroo isaan rakkatan yaaluudhaan haa ta'u wantoota isaan rakkatan waan garagaraa ta'u doktor Ali Birraa fakkeenyaaf akkamitti akka inni haga alaatitti deemeeti yaalchisaa ture ni yaarattu akka ilma isaatitti jechuudha yookiin ammoo akka abbaa isaatitti jechuudha akkasuma hattaa ammantanasi halloo daawwee haga isiin fayyitutti anatu yaala ka jiruudhaan akka inni fudhate quba qabdan jireeti yaada waan kanaaf jechuudha waayee gartee fakkeenyaa fi badhaafamu abbootii qabeenya oromoo keessattu namoota arja akka yaadataa junaidii ta'an kanneen jechuudha sabboontota amma as dhufan kaman waliin gartee maqaa arrabsoo sanisi abbootiin qabeenyaa tokko tokko gartee fakkeenyaaf duraan kan walitti miksiidhaan jira kan gartee gara tokkoon tarii isaan fakkaatu waan adda addaatiin jechuu kiyya namoota gartee amma qulqulluu oromummaan irraa iftu kan gartee waliin arrabsaman jumlama gartee jechuun akka waan sabni kun arrabsoo qabuutti saba kanaatiin arrabsaman kakkanaa kanneen yeroo isaan hinjifatanan dhugaa dubbachuu fi hedduun hedduu na gammachiisa. Fakkeenyaaf mootummaa kana garaagarummaa siyaasaatiif yookiin ammoo akkaataa adeemsa isaa jibbiteetiin jechuu qabda bakka waan feetellee jechuu dandeessa garuu haa ta'uuti ammoo kan qabeenya horateetiin gartee amma irra argateetiin badhaafamaatiin jiru kun ammoo nama yookiin garaagarummaa siyaasaatiin osoo hin ta'in oromummaadhaan lammii isaa bira dhaabbatudha akkasuma waahee badhaasa jechuun gara biraa isiniin kutaa jira jira waahee badhaasa isaanii kana wanti dubbannuuf fi oromiyaa keessatti akkuma isinuu beektan warri investara goona jedheetiin fakkeenyaa fi kaleessas hanga har'aatti jechuudha mootummaa qofa wajjii walii galee uummata keenya buqqisuudhaan yookiin ammoo waan hin taane uummata keenyatti gad lakkisuudhaan uummata keenya hagam akka inni boochisu mootummaa qofaan walii galuudha kan isaan laalan jechuudha abbootiin qabeenyaa uummata miskiina kana keessa bahan aadaa fi safuu saba kanaa beekan saba kanan boochisan fakkeenyaa fi Alamuddiiniin waahee Gujii keessatti akkam akka ta'e waahee warqii baasuutiin fakkeenyaa fi Wallaggaa keessatti maaltu akka ta'e uummata keenyarra maaltu akka gahame ni yaadattu jedheeti yaada kaala gartee fakkeenyaaf ka faabrikaa keessaa gadi bahu uummata keenyatti gadi dhiisuudhaan akkasuma gartee fakkeenyaaf himannaa uummanni godhu kana mootummaa qofa wajjii walii galanii cufuudhaan uummata kana tuffatanii akkasitti irra deemaatiin agam takka akka turan ni beeyna amma tanallee argaati jira jechuun rakkoon sun amma guutumatti furame jechuu kiyyaaf miti garuu abbootiin qabeenyaa akkanaa kunneen jechuudha kan saba keessaa bahan abadan mootummaa qofaan walii galanii haga feetatti garaagarummaa siyaasaatiif mootummaa kana balaaleffatu dandeessa mootummaa qofaan walii galanii saba kan akkasii mataran ejjetan jechuudha aadaa fi duudhaa safuu saba kanaa beekan waan ta'eef kuni an hinjifannoo guddaadha jireeti yaada duuba adeeroo yaadataan junaidii duubaarraan tana abbootii qabeenyaa biyya san keessaa gibira kafaluudhaan tokkoffaa bahee abbaa badhaafama wancaara ta'ee jira jechuudha baga gammaddee nutiilleen gammanna jirraa baga gammaddan isiniin jechuu barbaada dhugaa hedduun gammaddean akka waan abbaan kiyyaa akka dhuunfattee ofudhani akka waan abbaan kiyyaa bakka kana gaheettiin gammadee jechuudha. Keessatti namni qalbii qabu namni ija qarootii waa laalu keessatti gadi laalee waa hedduu arguu danda'a jechuudha gaafa uummanni keenya ka booranaa beelahee akkam takka akka gartee abbootiin qabeenyaa akkam takka uummata keenya bira akka dhaabbataa turan yaadataa jireedii kun uummata gartee fakkeenyaaf gammoojjii Harargeedha yeroo inni beelahu akkam takka akka inni bira dhaabbataatiin turan yaadattu namoota dhuunfaa akkuma jenna kana akkam takka akka inni bira dhaabbatu harka lafa jalaatiin ammoo ka sooshaal miidiyaa irratti hin beekne meeqatame jechuudha kanaafuu hinjifannoo guddaadha kun akka sabaatitti illee jechuu barbaadeeti.
garagarummaan siyaasaa keenna kan itti wal qeenu kan itti wal abaarru sun akkuma jirutti haa taa'u karaa mootummaatiin jechuu kiyya. Kanaafuu adeeroo yaadataa Junaydii baga hinjifattee baga as geettee jarri gaafa duraa baasaaf yookiin akka Finfinnee qofatti moo'attee jechuun amman tana gibira kafaluudhaan moo'ate. As keessaan kan isiniif galaa biiree waa meeqatu jira jechuun qabeenyaan moo'ate jechuu kiyyaame gibira kafaluudhaan moo'ate ammoo namni fakkeenyaaf akka biyyaatitti gibira kafaluudhaan moo'ate maal akka argatu isiniin zaraazaruu kan isiniif galaa akka jaayifatti isiniif gala jireetii yaadaa hinjifannoo guddaadha kun. Akkanumatti warri biyya bulchaatiin jiru kun sila akkaataa itti baramaa ta'e kan gartee fakkeenyaaf nama yaadaan isaan fakkaatu qofa osoo hin ta'in akkaataa magartee abbootii qabeenyaa dhugumaan. Siyaasarraallee bilisa ta'an fakkeenyaaf kan akka yaadataa Junaydii kun hedduudha kanneen bira dhaabbatanii akka isaan guddatan akkasumatti gartee osoo asakkiranii Oromiyaa keessatti namoonni aadaa fi safuu uummataa beekan kunniin osoo Oromiyaa keessatti guutuma guututti gadi dhaabbatanian jechuun Oromoon qabeenya isaarratti abbaa haa ta'u wanni jedhamu sun tokko uma akkanaa kanneen jedheeti yaada osoo namoonni akkanaa kunniin guututti Oromaa keessa taabee karaa kallattii abbootii qabeenyaatiin miidhaan saba kanarra gahu ni xiqqaata jedheeti yaada. Kanaafuu baga gammaddan isin jechuu barbaada itti kaayyaa irraa Junaydii. Karaa biraatiin waan amma deemaa jiru kanarratti waa xiqqashoota akka isin jechuu barbaada. Fakkeenyaa fi waaheen lola Falastiinii fi Israa'el kun yeroo garaagaraatitti yeroo Israa'el miidhamte jedhamee fakkeenyaa fi warri kiristaanaa waliin miidhamne jedhee booya akkasuma akka musliimaa yeroo Falastiin miidhamtu ammoo waliin miidhamne jedheeti booya jechuudha. Akka biyya kennaatti dubbanne akka musliimaa fi kiristaanaatti jechuun waan kun amantiidhaan wal qabsiifamuufidha. Garuu amantii gara amantiitti yookaan as deebinu taate maaliif akka amantii wal qabsiifamu naaf hin galle malee fakkeenyaaf Israa'el yookaan fudhatu taate jechuudha. Akkaataa amma isaanitti wal lolaatiin jiran kana jechuudha. Kan wal lolaatiin jiru gara amantiitti yookaan fudhatu taate musliimaa fi yahudoota jechuudha. Yahudaa ammoo musliima caala kan balaaleffatu kiristaana jechuun musliimni jaalata jechuu kiyyaamti garuu ammoo kiristaana turra balaaleffataa jechuudha. Seenaa warra yahudootaa fakkeenyaaf kan amma warra Israa'el kanaa yoo kan fudhannu taate warri kun kan xiqqashoo isaan qubataniitiin bilisummaa argatanii beekamtii argatanii akkasuma gartee amantii isaanii kun beekamee fi akka jiraatan kan isaan tahanii yeroo nabii Muhammad gadaa nabii Muhammad keessaalee salaatu wassalaam kun beekee akka amantiitti akka seenaatitti kan dubbatudha kan dubbisaa warra kiristaanaallee kana dubbisaanii argattan yeroo isaanitti yeroo injifannoo guddaa gartee yeroo biliqii bilisummaa guddaa isaaniif ture jedhama yeroo gadaa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Achi duratti fakkeenyaa fi uummata kiristoositti roorrise uummata gartee diina kiristoos jedhameeti addunyaa kanarra ayyaamaatiin ture biyyi Israa'el jedhamtu ni beekii waggaa 70 dura hin turre beekii. Warri kun jarri kun ilmaan obboleeyyanii ta'anuyyuu jechuudha fakkeenyaaf yahudootaa fi warri Falastiin kun jechuudha. Israa'el karaa amantiitiin fakkeenyaaf bakka kana addasiniif baasaa karaa amantiitiin jechuudha takka tuqaa sagalee kiristaanni kan Israa'el jechuudha. Parsantiin 76 ammoo akkas jechuudha 76 akkas amantii yahudaa jechuudha 18 wahii ammoo amantii musliimaa jechuudha musliima turre hedduudha Israa'el keessa jechuudha garuu musliimni. Israa'el keessa jiru kunilleen akkasumatti gartee fakkeenyaaf Falastiin irratti loollisa wanti waahee abbaa lafummaatii fi waahee roorrisummaa biyyaati jechuudha garuu ammoo haa ta'uuti lafti Israa'el kuni dhugaadha fakkeenyaaf cheerchii akka addunyaatitti warra kiristaanaa lafa seena qabeessa bakka kiristoositti dhalate akkasuma itti fannifame itti ajjeefame jedhaniiti bakka nabii isaan keessatti dhalate jechuudha warra kiristoos akkas jedhaniiti amanan isaan kun ammoo ilmaan warri yahudootaa kunii fi warri gartee hundee isaanii karaa arabootaa kan Falastiin kun jechuudha isaan ilmaan. Seenaa isaanii waggoo dubbisan jechuudha ilmaan Ibrahim Abrahaam kan kiristaana jedhuun isaan jechuudha warra waggaa 4000 dura lafa kanarra jiraataa ture lafuma amma gartee Israa'el jedhamtu kanarrallee jechuudha warri Falastiinota Araboonni Falastiin kun jechuudha hundeen isaanii ilmaan Ibrahim Abrahaam kan gartee fakkeenyaaf warra kiristaana jedhuun akkasuma warri kun ammoo ilmaan nabiyaa qubsan jechuudha warri Yahudootaa kunniin ilmaan nabiyaa qub 12 obboleeyyan nabii Yusuf san fakkeenyaaf warri musliimota fiilmiidhaanis hojjetame ni beekan jireeti yaada waan kana. Gosoonni gartee yahudootaa kan ammaa kun jechuudha ilmaan maqaa nabiyaa qubsaniin jechuudha kan isaan waamaman jechuudha kanaafuu seenaa keessatti waggaa 4000 dura jechuudha kan gartee fakkeenyaaf warri Falastiinota kun abbaa biyyaati jechuudha seenaa sana isin himuufi miti haa ta'uuti amman tana yoo fudhanne takka tuqaa sagal jechuudha kiristaan Israa'eliin keessa dhugaadha lafti sun fakkeenyaaf ammoo. Musliimaa fi kiristaanaaf illee seenaa adda addaa kan qabdu jira fakkeenyaaf kiristaanni iddoo kiristoos keessa dhalate akkasuma keessatti ajjeefame jedhaniiti amanan akkasuma cheerchii addunyaa beekamaa achi keessa kan jiru ni beekna sun akkasumatti jechuudha sun akkuma jiru ta'ee musliimaafis masjiidul aqsaa fakkeenyaaf kaabaa dura musliimaati jechuudha haga gartee kaabaan kun hin tolfamin dura kaabaa musliimaa isa jalqabaati akka addunyaatitti sadaffaa bakka seenaa qabeetti musliimaati jechuudha
ما مسجد الأقصى كان ما تفكنا في فلسطين رت كان ما جار السلام كان ما كيس رت اللي ورلو لما كان رت اللي شورا إسرائيل دوري فكنا في ورا كريستوس ترور سيشورا الدنيا كان را أري أمني فكنا في حاجة دبو جام سنيرا فكنا في كارا هتلرين رت بورا مهني بيتو كان ما مليان شاني أول شورا وما له قوت ما الدنيا را بدوك أبجري فكنا في تلرين رت بولشان سيجرمان كيروساني رت راواتوني بيتاني حالو تا أدا أدا جيشور أسكيسا كجيرو أجيرا شو أدو جاكنا راغوت ما تيجا تيبا اللي فمود أفيرو تيرو ريفا ما توري تجيرا وجرام سينا إساني كيسا كيس كان سين اللي لالتاني دو بيسوني دان دي ساني چولا دوبا إسرائيل وقاتو رباتا ما أسي كان سين إسرائيل جيران تبجي سنو هم دوي تيشو أشتو أتلاف تكون لفا فلسطين توري كانافو واني غر تفكينا فمانيا كانما تقوتي فلسطين يو كان ديگر تو أتفكينا فكران ديگر وفي وان أبالا فاتت سينا سيفا كنا في سينا وروموتي وأول فكاتو لا في سير ربوكاتي لا في سير عليهم تسياسا هنجي فتمتي أقسم أقول تي أدنيان قطون يرتي ولي جرامتي أقوم أقول تي ورومو فكنا في حبشان أكملت جبسيو جرامي أكاتا يودو بديم تي تبتوا أنا مسوق عن السوان أدر داتر بده فكنا في غافن أفتنيون ورومو جبسان جتولا تكري ستي حال سوق عن السا غرغرا كان غرامي أكملت أكهم نقول أتن إيه نون غرغرا ماني وانجر وانا أدر داتو جرا تولا أقسم أتي قلت فكنا في واركونسي la faisani la fagarte ababa yota isani ka wogga kuma furtura irrajiratani irra akasitti ari amaniti ammantana sakas bar kuni seena miti beki kana mi umri isa dirate wogga sa detama wogga sa galtama israel yom ufte biyataate achiratti ijaramte ka jedu gafto ko gababse fakena af doktor abiy waye kana dubate ture gafa kamale harke dawo me fechu ba seena falastin kana yero dubata mo chura en manam ne dubak fitti falla america de majeri wan kana kaysa siyasa america tu jira lewante fechu da duba seena wara kana angutu sine himu fi miti garu akasida kanker sana le dubisa wan kana akanati ye chufat namne heddu fakena af israel gojaramu yokin akwan kristani yokin ammo gartin amne amanti duga da fakena ham kristani obulisa kristanati nijira amanti sira kristana kaysati akuma nu fakena fi muslimi obulisa muslimati jiramu garu anti chikar amanti tokas de mutate yahuda fi muslima kan falastinon muslimati fechiro muslimoni garu ak muslimati obuluma muslimati fi leo isanif karifatan tate duga da jira akkasu magarte la fasena masjid al-aqsa da fi wakata mulle ta tajira garu kristana famo la fasena la fachirchin adunya garte gudana akkasu la fatalo to kristosani la fasani fi wata imale ummata fi inu mayu falla kristos warra falla kristana tayira chura warra yahudu ta kana sena maduri dalo acci fu duba de bina ga mata shudan de naka akkas wan tayira chura kana funu la fawa wal falmida ta hu hin qabatu isin jechu barbadeti ayro gargati wal falmin du fakkena fi israila kastata yank israil walin boy kasmo israila kastata yank isi wajji gammatu yokin akwan garte kristana fi muslimin wal rujru wa wal fakat wa na kasi kan ofam wan jiru fi dan zena kana sini mu fimiti haka to kwaka wan kana rahu batan fi chu barbadeti yero biratari sena isani kan gutu haga dande ne ka isini ftu bifna kana mu rabaratu fi chu ra isini lera mu hatta google ra leo sarchi gota ne arga tara kasuma kitabon ne dadda garte fakena fkana fan sin beitani ti hi kame nijira lalati dubisa isini jecho barbadeti ana fu kana ratti wanto ko de garuda fi murmuda fi le sena wan sani baruda I think muslim ne osom bekin si okin beke sata tu muslim ni wan kana am falsino ta bir da batu da de garuda fi sirri da jeden ya dan malifinnan kara man titi yo furatte le am antida ne akasu magarte gara abba hakuma biyu matinisi sena urumu da wal fakatu la faisani rawan sama mani fi da chu am anti ifte to chu akamati baramo urumu tana fakina faranji tae urumu kun akanati garte je de ka research ge si urumu kana gargaro en ji una daddan jiru akasu me chu da be kila umma tala faisani rami da me umma takale sakanati gabro me hatta gabrata umma ta gurgura matin turi akasta me je etin faranji nu fal mujira be ka en ji wada daste akasu ma kun fara la hayun da dadda chu da research urumu rat je te du jira chu da akasu ma je chu da kara wanti ti oste be ne si la fa sina ka be sakaduna te sadafa chu da la fa kaaba islamatu te da chu da fakina masjid al-aqsa wan jira mu kun chu da karabiratin mo yahudu mantuniyu achi durati kangarte farra kristos jamtetin are amatin turte gada nabi muhammad alayhi salatu wasalam nabi muhammad kessa bekamtin kenna befi akasuma tigarte fakena fakaisin amanti yahuda jamti ufdande si akjiratu yeron sin tin bilisuma argateyu yerosan yechura akasiti hubanne wanto ko beines yo de garsio abares akasiti yo beine ro yara sena kana barada sin jichu barbaritan abdur abdu mo bala bray hanga kopi birati wal devnot nagayanna tura